الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Obboleeyyan kiyya babbareedoo kabajamoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana Rabbii bareedaa keessa wali qabee, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka jedhu: "Wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu daara al-aakhiraa walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayka" akkana nuun jaa. Maanaan ayata kanaa, yaa ilma namaa, waaniin sii kanna keessatti akhiraa carraaqqachuu barbaadii jira. Ooyruudha malee amma dura ati bakka dhayxuuf hin dhayne, bakka deemtuuf hin dhayne, manni bareedaan mana akhiraati. Qoodaan sii qoodi addunyaarraa hin balleeysinii, ittiin taphatin jira. Umriin hiree yeroon amma Rabbiin namaa kanne tun hundinuu daanyummaas haa ta'uu, hajala deemuus haa ta'uu, carraaqqataas haa ta'uu, barataas haa ta'uu, qooda. Isin cufti qooda keessaniif duraan balleessinaa jira. "Wa ahsin kamaa ahsanallaahu ilayka." Ifirra dhaabii akkumaan si kannetti nama akka keekaati keessa kutte jiru, ka beela jiru, beeluma akka tiyyaa sun keessa jiraami, ficuma akka tiyyaa sun keessa jiraami jii ifirra dhaabii, akkuma Rabbiin gaarii si dalagatiis nama Rabbiin qabetti gaarii dalagii jedha. Nama Rabbiin qabe irratti hin gargaarin jedha. Wanni Rabbiin tokko qabee tokko gallakkiseef akka ka gallakkifame kun ha qabame kana gargaaruuf waliin carraaqqataniif, addunyaa tana waliin taliguudhaaf Rabbiin tokko qabee tokko gallakkisee jedha. Kanaaf namni kun bakka sadiuma jedhan duuba. Tokko, rajulun shakalahu ma'aashuhu amma adii. Nama addunyaa carraaqqatiinsi akhiraa irraa shaakale. Kanuma akka reefu dubbannee hin guutamtu isiin addunyaa jechuun tun akka faras magaalaati. Mee faras magaalaa tana ganama dura dhaqi, obboleessa kiyya, kursii irra gattaa'i. Odumaa tichirra teessu tokko lamaan gamanaa gamanaa osoma yaa'anii kursiin guutamti. Achuma taa immaa isin korin makiinaa. Osuma tokko lamaan kaan Dirree Dhawaa kaan Hararii si biraa koruuti kophaafta. Addunyaa jechuun akkasi. Namichi addunyaa carraaqqatiinsi akhiraa irraa isa shaakalee fahuwa minal mufarrixiin alhaalikiin. Khalaas, warra kute. Lammaffaan, rajulun shakalahu ma'aaduhu an ma'aashihi. Nama akhiraa carraaqqatiinsi dalaga addunyaa isa dhoorke. Ani maalin godhaa, masjidumattiin galaa, ijoollee fi warri waan fedhan haa nyaatanii, fedhan biyyi haa nyaatanii, ayyoon akhiraa carraaqqadha hajii. Fahuwa min alghaaliin alhaalikiin. Kunis warra wasanaa bee kanuma akka namicha duraati haalaa kamurraa. Hin fedhu Rabbiin nama akkasii. Sadaffaan, rajulun shakalahu ma'aashuhu lima'aadiihi. Nama addunyaa carraaqatiinsi akhiraa je'ee isa shaakale. Ooyiruu akaaffata. Akhiraa carraaqachuudhaaf. Wanni akaafuuf ilmaan kiyya jiraachisee ibaadaa godhachuudhaaf. Nyaata akkaan ibaadarra jabaadhuuf. Uffata kan akkaan akhiraa bareeduuf. Wanni carraaqatuufuu inni akhiruma suniif ol kaa'achuu jira, nama waa harkaa qabuu sadaqata. Nama waa harkaa qabuu sadaqata. Kuni fahuwa min al-muqtasidiin al-mahbuubiin, ummata jiddugala ka Rabbiin jaalatu ta'a. Namni sadeenuma kana jantu obboleen keenya lala. Kanaaf carraaqqachuu jechuun dhiirummaa. Carraaqqii tana keessa wanni namarraa barbaadamu maali? An addunyaa tana ni nafaasaa. Mee gamanaa fi gamana laala, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mee mannummaan namni keessaan du'in qobboo tana keessaa ni jira jii ilaalime. Obboleessa nama du'ee namni hin tahin, haadha nama du'ee namni hin tahin, abbaa nama du'ee namni hin tahin, namni abbaan irraan du'in kaate irraan du'in ni jiranii jii manuma kee kana keessa lallaalime. Immoggaa laalime. Namni jiru kun cufti namni nama namni biraa dhume. Eega namni ka biraa dhume ta'e atis karaan deemtu karuma jara kanaati. Eega sirraan oolle manni ati keessa jirtu hundi mana namni biraa dhume. Mana namni irraa du'e. Eegana duuba ati maaltu sii galuu qaba? Obboleessa kiyya addunyaa ta'e akhiraa ta'e carraaqqachuu niyyaa bareeddee ani diinumaan gargaaruuf hin carraaqqadha jettee niyyaa bareeduun dalagachuu sirra barbaachisa jechaadha. Kanaaf obboleen keenya addunyaan maqummaan siitu addunyaa jechuun nuu galu qaba beeka. Addunyaa jechuun maanummaan siitu ganda deemessa dhiyaatu jechuudha. Ganda namni qubate boruma kayyaniin jechuudha. Addunyaa jechuun bar ganda deemessi nama dhiyaatu jechuudha. Amma ati fagoof seetaami suma miila jirti miila kee jidduu buduuti. Funyaalee isaa ta'e ta kopheerraa du'aa si dhiyaata. Waa hundarraa. Kanaaf waan akkas ta'eef kiisha guuttannee sinqii teenya jabeeffannee addunyaa sarkaa miilaan carraaqachaadha. Nama kadhachuu irraa duroomnee jiraachuu nu barbaachisa haadha. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Obboleessa kiyya bareedaa, obboleettii ta'u, bar shari'aan akkuma jirtutti quraana hadiisni dalagachuu irra nu kaasan karaa alaanii. Mee tartiibaan laali quraana irra deemi qacellutti. Tokkoffaa fayizaa qudiyati salaatu fantashiruu jummaa. Itti aansee Rabbiin waja'alna al-layla wan-nahaara waja'alna al-layla libaasaa waja'alna an-nahaara ma'aashaa. Deebi'ee Rabbiin famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqii wa ilayhi nushuur. Deebii wa akharuuna yadribuuna fil ardi yabtaquuna min fadlillah. Akka jejan gariin ummata nu dura dabree inna min adh-dhunuubi dhunuuban laa yukaffiruhaa illa al-hammu fi talabil ma'aashi. Diliirraa dilii wanni takka namarraa hin buufnee jira jejan addunyaa dalagachuu malee. Obboleessa kiyya mataa siyati niyaa ogguudha wanni ati niyyaan tee bareedde ogguudha saabira muhsinaa taate فإن الحسنات يذهبن السيئات وإن dubbadhe فإن الحسنات يذهبن السيئات way salaata bichaa gaarii dalaguun hamtu namarraa oofaa. Aboo kaatee yoo nama intala takka ta jaarsii biraa du'e guuzoo oolte nama manirra jige tokko gargaarte bulukeeta tokkollee bittuuf kaabaleessa kiyya. Bulukeetuma tokko lama hooboo hancuftii daa galaanaati. Yaada bareedaa kanniteef mala bareedaa dhooyteef fa'innal hasanaati yuziibna sayyi'aat. Gaaf tokko Nabiyyallaa Iisaan nama tokko ergee harka jenduba. Hogguu arku abooti maal dalayda jeen Rabbiin gabbara eenyuun si nafaqa obboleessi kiyya tokkoon na nafaqa eessa jira obboleessi kee ooyiruu keessa jira jeen janduba hogguu kana akuuka a'abadu minka jeeni jira obboleessa kee ka ooyiruu jiruutu ati ka masjida jiru kanarra Rabbi gabbaru jira jeeni janduba. Obboleessa kee ooyiruu keessa jiru suniitu si ka masjida taa'ee akkanumatti harka maratee taa'u kanarra Rabbi gabbaru jira je'eenii jira. Mee hagan laaloo dubbii. Gaaf tokko Umar bin Khattaab duuba nama tokko saa'ila yas'alu ba'dal maghrib eegaa duun dhiite gandana sadaqaa naa buusaa jedhu dhage. Ogguusi nama tokkoon namicha kana moo bulchii hiraatatti kanni jee. Ka'eeti imma hiraatatti kanne bar wal ajajuun numa jirtii beeka. Namni tokko tokko ogguu waan gorsa garsii gorsa gorsan sa sheekottiin nu ajajaa haje'us numa jira. Akkasii nuti numa gorsina. Amma hiraatatti kanne lammaffaa ammaas namichi gandan hiraata naa buusaa haje'u dhagee. Aboo ati edda hiraata itti kanne gurbaa kana siin hin jenne jee. Bara eddanuma keessatti hiraata gurbaan itti kanne. Hiraata kana immoo gubaa kaatee tummaas ganda kaan dhaqee hiraata naa kannaa gandana jee. Aboo gurbaa bara namni tokko tokko immoo manumarraa kadhate kanaaf kan beeknee jira amma gakkuteetuma haree foon warra rabbii naa buusaa jiru ol deebi'ee suma kanaan rabbii naa buusaa haa jiru ammas. Lammata immoo gura goo Ay, hiraata itti kannee gurbaati, bar kanneetiif hin jira. Amma Umar kee yogguu laalu, kunoo karaxiitiin Borbaasaa jalan jirtu ta biddeenni guutuu. Edaan namichi waa iraataan deemu. Aboo maal jedhi jedhan ati boo kadhataami naggadaadha. Ati naggadaadha jeetuma karaxiitii isaa irraa fuudhee ficaasee gaalaaf alangaan gara fijan duba. Arraa booda asi si haa arkuu jeen jan duba. ولولا أن سؤاله كان حراما ما ضربه ولا أخذ مثلاته. Nabiin Rabbii. Silaa osoo qaban kadhachuun haramtuu baate Umar waa irraa fuudhee ficaasee alangaanis hin garafu jedhan nama carraaqqatu fedha jedhan Umar bin Khaxxaab lala. Ummanni sahabaa dur achuma irraa kaasiihu diin keenya guutumattu kadhaa ni jibbe jechuudha. Nama dalagatu fedha malee diin keenya guutumaa guututtu. Tanaaf dalagachuu qabnaa, jajjabaachuu qabnaa, Rabbis kadhachuu qabnaa. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minaati wal muslimina wal muslimaat. Al-ahya'i minhum wal amwaat bi rahmatika ya arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. اللهم أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.